Rafuni akkam jirtu abdiidha miiltota irra chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatina. Kutaa kana keessatti immoo kan nuun wajjin ilaallu pirogiraamii keenya jalqabaa raayitii gochuutti seennaa jechuudha. Pirogiraamii keenya jalqabaa barreessuudhaaf fakkeenyaaf pirogiraamii Hello Oromiyaa kan jedhu display kan godhu gochuudhaaf wanti nuun gonu maalidha? Bakka kuno static void main jettu kana keessatti calibration kana keessatti wanti nuun gonu kallattiidhaan execution asirraa sababii jalqabuu fi bakka kanatti gochuu yoo barbaanne bakka kanatti maal jenna console fakkeenyaaf kan maal display godhun jedhani kan Hello Oromiyaa kan jedhu kan display godhu jechuudha. Kanaaf iyyuu bakka kanatti maal jedha right line jedha as keessatti dhufee Hello Oromiyaa jedha jechuudha. Xumurarratti semicoloniin mandatoryidha jechuudha. Amma gaamaaliin jechaa jira jechuudha kana keessatti write something on the screen. Screenii gubbaarratti wanta ta'e tokko naaf barreessi. Wanta inni naaf barreessu immoo maalidha? Right line dha kun jechuun kan inni display akka inni godhuufidha jechuudha. Kana jechuun immoo right line yeroo jennuu fi right yeroo jennu garaagarummaa inni qabu gara fuulduraatti ni ilaalla. Ammatti garuu Hello Oromiyaa kan jettu kana display naaf godhi jedhee jira jechuudha. Kana erga godhee booddee amma gara kamiin deema jechuudhaani kallattiidhaan start kan jettu kananii dhufee maal godha kilikii godha jechuudha. Yeroon godhutti maal jedha build started raanii gochaa jira. Akkuma argitanii akkuma fideenisitu maal ta'a deebi'eetitu ba'a jechuudha akkuma isin argaa jirtan. Kun immoo sababii maaliitiif ta'aa jira jechuudha. Amma outputiin isaa akkuma display ta'een dafeetu irraa ka'a jechuudha. Sababiin inni kana ta'uuf immoo maalifidha? Right line akkuma godheeni already wanta hojjechuudha malu yookaan wanta gochuudha qabu sababii xumuree jiruu fi terminate ta'a jechuudha ofii isaatiin. Hello Oromiyaa kan jedhu erga display godhe booddee konsolii gubbaatti pop up erga godhe booddee maal godha jechuudha deebi'ee ofii isaatiinitu terminate godha jechuudha. Kun immoo sababii inni ta'uufi exactly kallattiidhumaanii wanti inni deebi'ee hojjetu jiru. Amma laayiniin koodii keenya tokkittiin kun jechuudha kan isheen display gootu Hello Oromiyaadha. Hello Oromiyaa akka hojjeteen immoo immediately maal ta'a jechuudha hin cufamaa jechuudha. Kanaaf iyyuu akka inni hin cufamneef immoo akka inni pause ta'uuf yookaan immoo amma nuuni waan ta'e barreessinutti akka inni turuuf gochuudhaaf maal bakka kanatti maal jenna jechuudha console.read line jenna jechuudha. Console lining kun egaa warreen kun lamaan isaanii waliif maalidha waliif faallaadha jechuudha. Inni jalqabaa kun maal gochuudhaafidha display gochuudhaafidha jechuudha inni kun. Inni lammataan kun immoo akka input user irraa fuudhuudhaafidha jechuudha. Userii gubbaadhaa input fuudhuudhaaf kan nu gargaarudha jechuudha. Kun lamaan isaayyuu jechuudha. Lamaan isaa waliif faallaadha jechuudha. Inni tokko hin fuudha inni tokko immoo kan argisiisudha jechuudha haala kanaan. Amma gaa maal godha jechuudha. Inni kun yeroo Hello Oromiyaa isa jedhu erga display godhe yeroo hundumaa immoo laayiniidhaan executioniin sababii ta'ee fi jalqaba irratti kanatu display ta'a. Ergasii booddee IBM'n immoo mul'atti yookaan immoo mallattoon isheenii akkuma asii mul'attu kun dhuftee deebitee babbaddu kun akka isheen mul'attu kan godhu immoo isa kanadha. Inni immoo maal nurraa eega jechuudha akka nuun kiiboordii gubbaadhaa inputii wayii laannuufidha jechuudha. Inputii sana laannee intarneetii yeroo bunutti immoo maal ta'a jechuudha pirogiraamiin keenya kuni terminate ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma starting godha. Akkuma amma argaa jirtan kana as gubbaarratti akkuma mul'atu maal jedha Hello Oromiyaa jedha. Deebi'ee immoo maal jedha pilpilpilachaa jirti isheen kun sababiin isaa maaliifidha userii irraa maal eegaarti inputii eegaarti jechuudha. Inputii ishee argattee akkuma waan ta'een maal taate jechuudha akkuma nuuni interii cuqaasneeni hin baddi yookaan immoo pirogiraamiin kun maal gochuu jalqaba terminate ta'a jechuudha gabaabaatti. Kanadha jechuudha. Kanaaf iyyuu amma fakkeenyaaf waamatee barreessee intariitti immoo akkuma isin argitanii already yeroo sanattitu terminate ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf kana fayyadamnee immoo haala kamiinititu shape wayii draw gochuu akka dandeenyu gabaabamatti wajjiniin ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf copying godha fakkeenyaaf haala kanaanii L shape gochuudhaaf fakkeenyaaf L shape gochuudhaaf akka kanaan godha fakkeenyaaf jechuudha.
kan ergan godhee booddee maal gochuu yaadanii L shape'ini create gochuu barbaade jechuudha. Kanaaf yooma maal ta'a yeroo display ta'utti bakka kanatti maalini waan ta'e console dot read line kan jettu kanani dagadhe jechuudha. Sababii kanaaf yoo maal ta'a akkuma display godheen bada ture jechuudha. Amma kanaaf garuu seeraan nu mul'ata jechuudha. Asirraa akka mul'atu kanatti jechuudha. Fakkeenyaaf laayinii biraa yookaan immoo sheepii biraa maal gochuu dandeenya haala barbaanne kamiin iyyuu konsolii kana irratti fayyadamuudhaan display gochuu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf as gubbaa irratti waan hima xiqqoo ta'e gochuudhaaf sheepii kan biraa fakkeenyaaf haala kanaanis gochuu ni dandeenya jechuudha. Sheepii barbaanne haala barbaanneen ittiin maal gochuu dandeenya ittiin hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Riidii laayinii gabaabaatti pirogiraamiin keenya jalqabaa haala kanaan hojjennee jirra. console dot write line kan jedhu kuni display gochuudhaaf kan nu gargaarudha jenneerra. Amma wanti tokko wanti hafu yoo jiraate garaagarummaa write lineidhaa fi write kan jettu kana wajjiniin ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf as gubbaa irratti miiltoon jira. Gajjallaa kanatti immoo dhufee maal jira teekin jedha. Fakkeenyaaf kana ergan godhee booddee isa jalqabarra jiru maalin godha isa jalqabarra jiru writing godha jechuudha. Isa lammaffaarra jiru immoo write lining godha jechuudha. Garaagarummaan isaa new line itti darbuudhaaf waan ta'udha jechuudha. Akkuma isin argitan asii amma maal ta'e jira miiltoo teekii kan jettu kuni walumatti fufee jira jechuudha. Sababiin isaa maaliifidha? Miiltoo jedheen maal jedheen jiranii miiltoo raayitiidhaan hin baasee jira jechuudha. Raayitiidhaan baasuun koo immoo maal fide jechuudha? Akka inni new line itti gadi hin darbine fide jechuudha. Kanaafiyyuu amma fakkeenyaaf asitti new line dabalee ta'e maal ta'a jechuudha? Line ittaan nutti darbaa jechuudha. Kun immoo kan nu gargaaruuf kanaafidha jechuudha. Garaagarummaan raayitiidhaa fi right line kanadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf amma immoo walitti fufee hin jiru. Sababiin isaa maaliifidha? Right lineidhaan hin baasee jira jechuudha. Miiltoo isa jedhu isa jalqabaa kana jechuudha. Kana fakkaata kutaa itti aanu wal arginaa. Yaadaaf qe'ee qabdan koomentii gubbaa nuuf kaa'aa. Galatooma.